Sanitti nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu. Baga nagaan nu eegdan. Isin hundinuu mee eegu takka copy link share godha, nama hunda biraan gaha. Sa'a takka qofaaf turra. Sa'a dheertuun turru. Yaaduma gabaabaa xiqqisho isinitti himnee deemna. Isin hunda kabajaa gurguddoon isinii qaba. Jaalala gurguddoon isinii qaba. Namni nama hin galatoonfanne Rabbillee hin galatoonfatu. Isin hundinuu naa galatooma. Isin hundinuu isiniin jaalladha, isiniin kabaja. Bakka jirtanitti nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu. Jajjabaadhaa. Har'a waa hedduu jechuun itti fayyadamii yaada ji'uun kaasuu barbaade. Ayyee, shukriyaa, galatoomi. Thank you very much. Ol seenuma irratti kennaadhaan na jalqabde. Thank you. Hedduu galatoomi. Yeroo hedduu kennaa naa karritaa. Nagayaa, fayyaa, akkam ooltan? Ayyee, copy link share godhaa. Kara hundaanuu warri Facebookiitis warri TikTok irra jirtanis, namoonni adda addaa damiina keessaan si dubbisuu barbaannaa, personally si harkachuu barbaannaa, si wajji hojjechuu barbaannaa, gaafiin hedduu dhagaa waaniin suuta gurratti akkana dhoysee si himuu jira, waa hedduudha naan jettaa jirtanii. Foormiin qophaa'e tokko ni jira. Foormii sana raarsoo yoomiif geessista? Dirruman si baasuu deemaarra. For Monday? Yoo Rabbi je, Wiixata yookaan Isniina irraa jalqabnee namni personally damiina harkachuu barbaadu foormii sana irratti sa'aa wajji galmaa'ee achirra wal harkuu dandeessa. Maaliif, namoota kana hundaa'uu takka takkatti silaan harkee isinii wajji haasa'e natti tola. Garuu nama hundaa harkuudhaaf ammaas hojiinis ni jirti. Qaxaroodhaan yeroodhaan gorsaa waan hin ta'eef akkasuma haaluma sanaan wal garraa. Hedduu naa galatooma. Itti fayyadamii jaa, hiree sii dhuftu fayyadamiidha. Namni, dhiifama, namni hiree dhufte sanitti hin fayyadamne, eega wanni sun dabarte booda qeensa if nyaachuun rakkoo gurguddoodha. Keessattuu irra hedduun keenya tanu harka jirtu, hiree nu harka dhufte tana itti fayyadamuu dhiisneeti. Telegiraama irra laalaa, kilaasiin ni jirti. Warri marsaa duraa jechuu, warra marsaa lammadaa miti. Abu Walad. Thank you. Galatooma warri kennaa naa kennaa jirtaniis, warri gara Facebookaatis liveiin keenya kana namoonni hedduun akka ilaalan share godhaa. Sa'a takka qofa turra. Sa'a takkittii tana keessatti namoonni ol seentan follow, share ol godhaa. Tap tap godhaa, copy link godhaa, share godhaa. Yes, maaliif hin dandeenye? Kutaan jaayitti bara kutaa jahaan jira, maallaqa dalaguun hin danda'a. Namni maallaqa dalaguu hin dandeenye hin jiru lafarra. Xiyyeeffannaa barbaada malee. Xiyyeeffannaa addaa barbaada, hubannoo barbaada. Haasa'uu barbaada. Kophaa kiyyaan si wajji haasa'uu barbaada jaa. Foormiin tokko like yooma Isniin, guyyaa Isniinaa yookaan Wiixatarraa jalqabee Telegiraama ibsaa damiinarra isiniif kaayama. Foormii san guuttan. Akkaataa foormii saniitiin malee nama hunda arguu hin danda'u gaa, namaatu natti heddummaata. Message 1000 faana dhufa takka takka hogguu walii qabee, hogguu yeroo harkadhee taa'ee ilaalee, dhugaa Rabbi dhiifama naa godhaa, gaaffii teessan keessaan hunda deebisuu dadhabuu kiyyaaf, garuu bifa saniin goona. Ani yeroo baroota ayyee obsa ni deebisna, rakkoon qabdamiin ibsumee hangaan. Galatoomi Muhammad Haji, anillee hedduun si kabaja, hedduun si jaaladha. Amiidee Jimmaa jechuun nagalchaa booja. Maal natti himta? Mee asuma dura natti hima, asumaa hin sii dubbisaa. Mee waan natti himtu san ol si galchuu dura amma xiqqoo copy link share godhaa, nama hunda biraan gahaa achi booda jechuudha. Itti fayyadamu jechuun laalaa. Wanni guyyaa Rabbi irraa jirtu, hireen si harka jirti. Yeroon si harka jirti. Yeroon tun ni deemti. Yoonif itti fayyadamuu baatte, si fayyadamti. Qaniin Rabbi irraa bari'u kun ni deema. Saniifuu, oh, karoora jechuu keeti. Karoorri maaliif seeta? Waa'ee karoora na gaafatu. Oh, Abeeksoo, thank you boss. Galatoomi, kennaa keetiif hedduu galatoomi. Karoora jechuun karoora baafachaa ooluudhaa miti. Karoorri Tarkaanfii hin qabne dirqisiistee ifiin hojjenne. Sheekko sheekkoo ni beeytanii, sheekko sheekkoo bareedduu halkan ta'anii ijoolleedhaaf turte, fairy tale jaanii ta dubbisan akkas jechuudha. Karoorri ati qabdu san yoo kara hojiitti hin jijjiiramne taate, matuma keessa akkanumas si ta'a, kitaaba gabbu'een dubbisne jechuudha. Kanaafuu galatooma obboleeyyan kiyya. Africa Woman in Power, thank you. Karoora hogguu baafattu haga dandeettii ta'eetitti baafadhu. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Salaamtaa deebisnaa haasawaa jidduutti. Maallaqa dalaguudhaaf afaan faranjii beekuu hin qabdu, obboleessa kiyya. Kanaafuu laalaan irra hedduun namaa hogguu barri haarayni ni dhufe. Yeroo hunda galgalaas hogguu taa'e boruuf bakka torbaan dhufu anis abalu jijjiirame ni jijjiirama jedha. Abalu faanu jijjiiramanii akkasumaan taane, warreenis abalu faanu ta'anii sana booda maal taata jechuu, jijjiirrachuudhaaf yookaan waan san godhuudhaaf xiqqoo rakkatta. Garuu karoorri karoora wanni jaantun qaceellotti beekaadha. Co-hostii ammaaf hin fudhannu, namoota beeknu qofarraa malee namoota hin beekne, namoota dhiifama nuu godhaati, yeroodhaaf amma co-hostii sanarraa fudhannu hin argatina. Namoota gartee dirqamarraa fudhachuu qabnuutu jira, sanuma qofarraa fudhanna. Wanni guddoon isin himuu barbaadu, dhagee obboleeyyan kiyya, waa'ee karooraa namni tokko as jalaa waan kaaseef, karoora namni hundinuu karoora babbareedaa cucculuqaa kana ka gartee hogguu kan laalan nama gammachiisu kana baafata. Tarkaanfii takka yoo itti fudhachuu baatte waa takka faayidaa hin qabu. Mul'anni mul'ata ta'ee hafa, karoorri karoora ta'ee hafa. Karooriinis karooraa miti, mul'anniinis mul'ata. Tarkaanfii barbaada. Step takkatti deemuu. Karoora kee guddiftee keessee, mul'ata kee guddiftee achitti itti aggaammattee hogguu jalqabuu deemtu immoo waan xixiqqishoo tagartee karoora keessan bira si geessitu jechuudha. Mee obboleeyyan kiyya warri arjala jiru, nama meeqatu karoora qaba? Nama meeqatu karoora qaba? Namni karoora qabdan as jala jirtan hundinuu Feesbuukiis haa ta'u, Tiktookiis haa ta'u, lakkoofsa tokko barbaada. Namni karoora mul'ataan qaba jiru. Namni karooraan qabaa, mul'ataan qabaa jettan lakkoofsa tokko barreessaa. Shukriyaa, galatoome. Namni biraa. Namni biraa. Lakkoofsa tokko tuqaadhaan jedhu. Durii shaawwanni asii itti naan galle. Barreeffama takka takka beetee, I don't know, dhugaa rabbiitiin naa galuu dide, xibsii maarree maarree ja'a adda naa bahuu diddee jirti. Amma namni mee karoora qabdan lakkoofsa tokko barreessaan jee. Eshi, isin hundi karoora qabdaniimi, arraan tana karoora baafattan saniif maal gootan? Guyyaa rabbi irraa bari'u. Guyyaa rabbi irraa bari'u. Karoorri keessan san karoora dhugaa ta'u ammas isinummaan hiikkadha. Isinummaan hiikkadha. Harka baasaa isiniin hin jiru. Maaliif isiniin hin jenne ni beektanii? Dhugaa jirtu ofitti hima. Yoo guyyaa rabbi irraa bari'u karoora keessaniif, mul'ata keessan saniif guyyaa rabbi irraa bari'u kan hin hojjenne taate, milkaa'uun akka jabaadha. Karoora keessan bakkaan hin geessan. Argitanii? Karoora jechuun akkasuma qabatanii taa'uudhaa miti. Karoora ni qabdan dhugaadha. Namni hundi ni qaba. Akkamitti hojiirra oolchita? Odoo bishaan hin dhuyne hin ooltu, lubbuu teetiif dhagaye. Bilbila kee odoo chaarjii ittiin goone sa'a 24 sin dabru. Maaliif? Yoo chaarjii hin qabaanne namaan wal arguu hin dandeessu. Galatoomii, Maammi Ahmad. Argitanii? Kanaafuu namni guyyaarraa guyyaarraa bilbila isaa chaarjii godhachaa karoora fi yoo chaarjii godhachuu baate, mul'ata fiitiis yoo chaarjii godhachuu baate, karoora baafate san bakkaan gahuu hin danda'u. Abadan bakkaan gahuu hin danda'u. Mul'ata kee ka fagoo guddina barbaaddu san yookaan soorama barbaaddu san guddaa san ka achi keessa san guyyaarraa ka achi si geessu. Ka guyyaarraa achi si geessu. Show miidiyaa yaadaan qaba jettee barreeffadhu, siif hin dubbisa. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, karaa lachuutu nuu har'a Feesbuukaa fi Tiiktook irra jirra. Karoorri babbareedaan isin qabdan kun hojiirra ooluudhaaf guyyaarraa waa tokko godhuuf qabda. Galatoomii isti afaan Oromoo siin barsiisa, qubee ni beekta, afaan Oromooti qubeen si barsiifna. Kanaafuu wanni guddoo isiniin jechuu barbaannu maali, obboleeyyan kiyya qaalii? Ni jira, Habiibi, Habiibi ni jira, sagantaa teenyaa wajjin sagantaa hedduutu irra jiraa fi walitti dhufuu diddeetii fi ni jira, obboleessi keenya ni jira. Qaceelloo jira jechuun hizaaba irra busydha. Timing gisee takka takka beektee walirra mudatee sagantaan wal jalaa nama dhooyte. Tanaafuu karoora baafatte san hojii jijjiirrachuudhaaf itti fayyadamuu. Maal itti fayyadamtu? Guyyaa kee sirriitti itti fayyadamuu. Fakkeenyaaf, ji'a bultii tana ji'a 30tti yookaan bultii 15 booda yookaan bultii ji'a 6 booda, waggaa 1 booda, waggaa 2 booda jettee hogga karoora lafa kaayyatte, karoora keessan yoo guyyaarraa itti fayyadamuu deemte, lakkuma guyyaan Rabbi irraa bari'uuni guyyaan gaddeemaa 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 deema, atiis milkii sanirraa fagaachaa deema, boodanni booda ni hifatta, ni jibbita. Tanaafuu wanni godhuu qabdan, obboleeyyan, akka nama ilkee shwaakkatuutti. Qulqullina afaan keenyaatiif jennee yoo ilkee shwaakkachuu baannee yeroollee nu dabarte, bakka biiroo, bakka hojiirra yoo dheeyne, burusha alaa bitannee yoo ashwaaka bitanneeti, odoo namni nun agarre bakka mana qulqullinaa dheeyne lulluuqattee maal jettee karoora keetiis akka afaan fi qulqulleeffachuu, fuula fi dhiqachuutti gaafa sii galte bakka. Naan galle, shira ilma namaa ja'a. Qaceelloon naa jiraadhu, atillee shira ilma namaa ja'a. Shirri ilmi namaa maal akka ta'e naan galle. Ilmi namaa shira hojjechuu danda'a. Ati ammoo shira sanirraa fagaachuu danda'u, irraa if eegu. Tanaafuu obboleeyyan kiyya, ilaal, guyyaan qabdan arra, yeroon qabdanoo arra. Argitanii? Kana itti fayyadamuu. Fakkeenyaaf, namni tokko tokko karoora kaafateeti yoomiin jalqaba jaa, baatii arraatiin jalqaba jaa. Baatii arraa hojjechuudhaaf inshuraansii tamuu waastannaa qabda. Jiraachuu fi jiraachuu dhabuu kee waan itti karoorfatte san ta amma lafa yoo dhugaa taate, waan amma lafa buustu takka godhi. Waan amma lafa buustu. Dhageessanii yaa, bilbila irraa maallaqa harkachuun nuun hin jalqabamne. Ee, bilbila, bilbiluma harkaa qabdan kanaan maallaqa harkachuun qaceelloo taati. Qaceellootti teeknooloojiitu asirra jira, intarneetii asirra jira. Wanni isinirraa barbaadama waan tana harkachuudhaaf barachuu qofatu isinirraa barbaadama. Eessarraa barattan? Baay'uma kiyya kana jala seenaatii Telegiraama join godha. Achi booda Telegiraamuma sanarra dhufnee isinitti himna. Maaliif marsaan lamadaa guyyaa barnoonni itti jalqabamu boruu fi iftaan keessatti adda baafnee isin himna. Hammasitti gin akka isin jalaan guutamne, akka marsaa duraatti dafaa galmaa. Keessattuu warri marsaa duraa Telegiraama join gootanii galmeetti hin seenin yookaan barnootatti hin seenin, please, itti warri isin dabre isin dabre, amma isin hin dabrin. Galatooma isin hundinuu yaada keessaniif. Tanaafuu guyyaan Rabbi irraa jiru kana itti fayyadamuu qabna. Yoo guyyaa keenyatti hin fayyadamne taate, argitanii, itti fayyadama yerooti. Time management abeeksoo, thank you very much. Yoo guyyaa Rabbi irraa bari'u kana, guyyuma bari'e kana, maaliif barihee? Nama hundaaf walqixa bari'e. Hiyyeessaafis ni bari'a, sooressaafis ni bari'a. Ka qabuufis kan qabneefis hundaafuu walqixa. Takka takka namni tokko tokko maal jedha? Itti fayyadama sammuu Rabbii isaa kan tana dhiiseeti, ani nasiiban qabuu jaa taate. Ati nasiiban qabdu, hogguu namaa ifu si dukkanaa yoo kophatti. Kophatti aduu kophatti si dhoomtee jira. Yaada keetiitu akkas si fakkeessa. Abeeks kalee odoo waliin haasofni, obboleessa kiyya kun maal naan jee? Hojiin hin jiru hin jedhinaa. Hojiin ni jirti. Akkamitti hojiin jirti jennaan, akka nama mana nyaataa seenee, hoteela tokko seenee, nyaata akkam siif hin hogguu jedhanii, nyaata akka inni barbaaduu san, nyaata akka inni barbaaduu san fiduu dadhabuu. Nyaata inni barbaaduutu hin jirre malee nyaanni ni jira. Hojiinis ni jirti. Hojiin akka ati barbaaduutu hin jirre ta'a malee hojii sanii wajji wal samsiistee achi keessatti hojii ta'e uummachuu ni dandeessa. Argitanii, obboleeyyan kiyya qaalii? Tanaaf ilmi namaa yeroo hunda wanni inni godhuu qabu if dandahee waan hojjetu irratti hojjechuu qaba. Waan barbaadu irratti hojjechuu qaba. Yooniif waan barbaadu irratti hojjechuu baate jiraachuu hin danda'u. Live irra jirra. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sa'a takka boodaniin seena. Sa'uma takka, daqiiqaa 30 boodaniin seena. Daqiiqaa 30 niin fixadha yoo Rabbi jedhe. እሺ፣ ከ30 ደቂቃ በኋላ ጠብቁኝ please፣ ከይቅርታ ጋር live ላይ ነው ያለሁት። ከ30 ደቂቃ በኋላ ተመልሼ እመጣለሁ። Give me 30 minute with big excuse፣ ከትልቅ ይቅርታ ጋር፣ እሺ። Ilmi namaa yeroo hunda yoonii fi jijjiiramuu ka barbaadu taate, yoo ka jijjiiramuu barbaadu, onlaayinii walgahii biraatiin qaba. Dhiifama obboleeyyan, jidduutti jechi yoo isin jeeqe, wanni inni isin himuu barbaadu, guyyuma kee kana mee itti fayyadamuu mokkori. Aduu sii baate tana itti if sirreessuu mokkori. Maaliif seetan? Yoo itti fayyadamuu baatte, guyyaan numa dabra. Warri itti fayyade, warri guyyaa irraa itti fayyadame, boruuf maal tahaaf? Sinqii tahaaf. Deposit qabanii boru waan irra hojjetan san itti da'uu ni danda'u.